Kazaan miti saamishaan biraa gadi bu'ee achuma nan ani bichaan biratti hafee kadhachaan ture laa. Eshi jettee irraa baatee deemee tarra fettee mana cufatte. Kaleessa immoo ajandaa haaraa godhanii isinirratti siistama biraa qabatanii dhufan. Isin maaf gowwoomtanii hojii keessan hin hojjettanii ittiin dhiistanii? Inde? Dhugaa irratti jechuudha. Maaliif saree fi gaala wal bira fidina? Wal biratti hin madaalina. Eechaa eecha wal caaltan amma isin. Kanaaf tokkummaan keessan kaleessa jaalala namni sii qabu kana laalitii tuffadhuu dhiisi. Araara sin jibbin, araara kan jibbu seexana waan ta'eef jechuudha. Please, adaraa keessan, dhugaa rabbi, ijoolleen keenya ani hin jaani, garuu kana jedhees isinitti himuu hin danda'u. Dhiisaa bakka. Namni immoo macheem immoo safuun kanas hin gooti jedhee laalu dhugaa garaa laafti, baay'ee gara laafitti intala sana itti dhiyaadhes beekuu baadhu jechuudha. Akkanumatti gaafa laalu dhugaa gaafa isheen akkasitti booche garaa na nyaatti. Atis garaa na nyaattaa, isheenis garaa na nyaatti. Kamitti cinnee qabnis. Hawi. Innaa biiftuus immoo kuffisuudhaaf wanti isaan akkana gochaa jiraniif jechuudha. Kanaaf wanta fakkeessaa AI'n haala tolcheetoo bifa namaatii fi original fi fake keenya adda baasuu wallaallee jirra rakkoo bara kana. Abbaan barbaade waan barbaade yoo hojjete koo waan fudhatama hin qabnedha. Sii galee? Kanaaf nama akkanumaan ajandaas fudhachuu barbaaduufis ajandaan ta'in. Likiskisii takka takka immoo dhiira dhaltuu fakkaattu, akka dhaltuunu bara kana dhiira san caalaa yaaddi, sii galee? Of dhaabbatanii haa ilaalan warri sun. Kanaaf please, isin gaashee haadhoo koo. Kanuma isin jedha, araara buusadha, araara barbaannanii. Okay, amma mana cufnee adeemnu bakka. Lubbuu, joon mana baninaa laalimee seenaa, joon mana banee laala. Joonoo mana bane nu barreessi kottu. Bakki seenuu koo laali kottu, joon mana banee naa dhiisati ishee, lubbuu waa hundumaayyuu dhiisi ishee. Wabiin illeen daa'imaadhaati illeen daa'imaadhaa wal dhaggeeffadhaa. Sinii galee yoo isin lamaan asii dhaamsitanii takkittiin ishee namni waan kana dubbatu hin jiru. Wanticha immoo nuti hin amannaa, akka homtuu hin jirre hin beeknaa bara. Sii galee. Maal godhan guruppii akkasii keessaa si jaamu? Dhaggeeffadhu, guruppiin basaasostaadha, sii galee, amma waltan hin beektan si. Ani koo kaleessa siin jedheera, otuma jiraate iyyuu kan obboleettii isaatiin, kan haadha isaatiin, kan dhala isaatiin adda kan isaa warqii baataa? እንዴ ምን ነው? ምን አይነት ሞኝ ነሽ አንቺ? እንዴ ንቀሽው አታይም እንዴ? ለሰው ቦታ አትስጪ ጌታ። Hanga kanaayyuu ajandaa banuuf hin keena ajaa'iba rabbi, tuffattee dhiisuu sirra ture laata. Ani tuffadhee, ofii kiyyaa koo tuffadheera, fiddanii kaastan. Bakka dhiisati. Eechaa fidanii si jammar yaada AI dhaan olii gadi oofanii wanta hin fakkaanne fakkeessanii. Nde? Wanti inni baatee otoma dhugaa ta'e iyyuu wanti inni qabatee deeme sun haadha isaatiin addaa miti. Achumaan bahe, qaamuma san keechaan bahe laata. Eecha abbaa isaatiin bahe abbichi sun. Kan akkana godhu. Batalee dubartii taatanii warri dubartoota irratti dubartii taatanii walirratti warri kaatan of eeggadhu. Boru waan isin mudatu hin beekan, waan dhala keessan mudatu hin beektan. Boru dhalli koo maal natti gammada jedhaa yaada. Maal narraayis barata jedhaa yaada. Dhugaa waaqa. Indee please, warri yaada qabdan yaada keessan kennadhaa. Siifumaan karaa keessan xumure qoy. Turtanii callisee. Qacuyyee barbaachisu waan ta'eef haa hafu bakka. Araara waan barbaachisu gaafachuu. Araarama, garuu akka duraanii ta'uu dhiisi. Of eegi, of eeggannoo godhi jiraadhu. Namaan asuma achi bakka alaa. Qoy qoy, dhaggeeffadhu, bahara wajjin deemne, kaza achi galle uffata bahara sanii nan deema, wal jijjiiranne, wanni addaan jiru. No, kan gaafa duraa isin hin jennee bar lubbu. Kan kana dura isin jechaa hin jiru. Kana booddee. Akkaataa itti namatti dhiyaattu hunda isin jedhu. Halaalumatti. Amma hin dhuftamu, hin dhuftu, live kana cuftee ana Dubbiin bira hin soba dhuftamu, ta'uu hin dhuftu. danda'a. Lubbuu lubbuu enjoy godha deeme. Siifoo, kottu na bira, kophaan jira. Lubbuu, atis borummoo na waraabda gifti. አንቺ Ati dubartii moo dhiira? አንቺ ቅሌታም፣ አንቺ ውርደታም፣ ani godi famous miti, si waraabullee nan gadhiisa jedhee sin asfaraarra. እኔ ማንም አያውቅም። Itti fammasta, itti fammasta. Haara godhee tiyyaa waraabee ton qarra tiyya waraabee hin postatan ani yoon fammasuu barbaade gaayis. Naara Maal naa an godha famous malee hin bubbuun ta'u. siifoo. An famous malee hin ta'uudhaan baran. Ay, dubartoota biyya kanaati majan jenneerra majan. Maaltu jira beektan, waa'ee seenaa salaalee waan xiqqishuu ishiin dubbadha. Of galcha. Seenaan kuni gizee wayii hin beekte yoo ta'e geema qabattee turte. Wanni ishiin kaleecha fiddeetti nama itti duraa maqaa honnoofne bergit isinis beektan. Kalee wanni fiddeetti nama giteef engadda gameiin taphadhe mitiire, ishiin game qabattee turte. Isa geema qabatte fiddee giftara yoo hati bushnaa godhuu baattan, giftaroonni Oromoo takkaan takkaan kee qullaan kee na bira jira waan ta'eef, hoo bushnaa godhuu baatte hordatii kee danga siyaasaa jette. Namni ababaatti itti kennu dhabame, uffata aadaa Oromoo uffattee dhuftee saalfannee jala teenyeto anis birii tokko ittiin kennane. Kanaatu viidiyoon koo bira jira ta'e akka baastu barbaadetan ture. Anna asfaraarraatee giftaroota maallaqa isaanii irraa fuutii jechuudha akka ishiititti. Sammuu firii kana baattee eenyutu birrii takka ishiitti kenna? Namni kan support nama godhuuf boru akka guddattee nama taatufi malee akka ishii kana asfaraarraatee miti. Ittiin saalfadhe viidiyoo san agarraa. Sababa ishiititti namni support kan nu godhu nu dhiise. Dhufanii gaafa support godhan kan waatu jira waan jedhamu san namni yaada miti, namni gezzabaayyuu sii kennuu saniif dhiise bakka xiqqaa kanarratti. Ishiitu cufee dhuftee kadhatte, ishiin daabboo si argite, daabboo ishii namni ilaalu dhabame. Kadhattes kadhannaan ishii hin milkoofne. Dhiifteetoo maa kadhattanii jechuu qabde. Isaa immoo akkuma nama geeman taphatini. Akkuma nama kadhaa hin dhabde. Kadhaan bifa qaba yaaki. Akka ittiin kadhattuyyuu beekuu danda'u qabda. Kanaaf waan nu goonu kana gochuu hin dandeenye waan ta'eef as baatee maal goote? Nama arrabsuu fi nu balleechuu fi nu xiqqeessuu irratti xiyyeeffatte isheen kun. Kanaafuu seenaa salaala jala kaattanii warri hin jettani isheen waan dhabdeef bakka keenya kana ga'u malee sababa biraa tokko hin qabdu waan nu xiqqeessuuf. Dammoo salaale miti, salaale hin jedhamu. Ijoollee salaale kana warra godhaa hin jiran. Baalagee tana siddaaragii tana salaale hin qabu sijjammar. Ajijjiirrattu ishiin sijjammar harargeedhamu maal jedhan nurraa baatu. Kana. Haasa'uuf natti fakkaate. Maqaa fuulduraa san jijjiiri jedhaan irraa kaasa. Ee, salaale san irraa osoo kan irratti gubnaa. Intini ishii. Rabbi wal geenye oduu nama 50 taane groupiin keenya sun socho'uu dhiisee. Qoy. Deemnee report goona, hundi keenya iyyuu irratti gubuudha bakka. Mukinaatu salaaleettanii moggaafattanii yookaan waan gaarii hojjedhaa. Nama kutaa tokko moggaafattanii yoo waan gaarii hojjedhaa. Yookaan immoo maqaa isaanii nama arrabsina bakka ganda duwwaan arrabsiista. Intala salaalee san jedha nama. Achi teeche maqaa ishii salaaleedha miti. Ishiin nama Amma arrabsisa. maarree kun seenaa salaale jedhaniitu maqaa duuba. Maqaa fuuldura jiru sanii waamu bata. Ani gootan beekamti malee maqaa yakkaa fi akkasumaan afuuftuu miti ishiin. Goota meeqa dhugaa rabbi. Dhugaa waa'ee salaalee gaafa dubbatan anilleen achitti hin dhalanne, achitti hin guddanne, garuu akkoo koo gaafa laalu dhugaa waaqa jiraata jechuudha. Shimalaan nama shan, dhiira shan wal biratti hanga akkaatee biraa deemti. Waan isin ajaa'ibu jechuudha. Dhugaa rabbi. ወይ ጉድ ወይ ጉድ! እናንተ ጉደኞች በየቀኑ አዲስ አጀንዳ የምታመጡ። Garaa ofiitu amanuu diddaa fi heexoo itti dhuganii jedhan በልኩ ነው። ጓደኝነትን በልኩ፣ ምስጢረኛም በልክ icciitii keessan dhokfadha. በተለይ hiriyoota dubartii abbaan barbaade waan barbaade yoo jedhe icciitii keessan dabarsitanii sitti himina, hin amaninaayis. Harka 100 keessa, 100% keessaa fakkeenya fi bakka 10 yoo taate namni amanamtuun bara kana, በተለይ bara social mediaan akkanatti maqaa nu nyaate kana jechuudha. Icciitiin kee garaa keetii fi haadha keetii lubbu. Na akkas hundaafuu amma araarumatu wayyaa, araara buusa. Isin gidduuttis lolli akka uumamu hin barbaannu. Atis, wabiinis, biiftuunis, siifoo ambootis hundi keessanuu tokkodha nuuf. Haadhoodha waan ta'aniif jechuudha. Eechanuu waliin geenye. Kana dura illee na biratti turtee. Guys, waa'ee micayyoo tanaa isin hin garramne. Ani ስልክ irrattu ነገረሜ ጭራሽ በቲቪ እንኳን መታለች። እዩዋት እንጂ ልጅ። Mee kanatti gara yaadaatti si dabarsaa wanti jedhamaa jiru. Haadha barbareeti. ወይ እግዚአብሔር ani beet jechuudha. Yamir ani amma zim jedhee doon scroll godhu naa dhufte torban tokko silkii irraa ishiitu ajandaa ture. So amma immoo waa'ee nummumus siifuu kun ajandaa ta'ee dhufeera. Welcome jedhaanii ajandaa kanaafi. Maaree naarii. Kana nama Inaante saamta shaaluu wabii asiinis itti dawwalee karaa hundaaniyyuu wabii nama hojiirra jiraachuun didduu namatti dhiyaatu itti dubbadhu meesiifo. Yoommoo asiin ta'uu baate rakkoon qaban ishii waadaa Faattimaa. Namni dhiyaatu beekudha. Dirqama kee kutaa kana ol ilaali. Cirraash uffata aadaa ajajuufii qabdayyuu dirqamadha. Uffata aadaa hojjechiistee fi suura keeti, suura ishiiti, suura biiftuu hojjechiistee iyyuu kiisuu qabda. Inde simmee tiruuwwan keenya akko akkamitti ol dhabdanii fuuldura keenya teessu. Hinaaftuu gubaa. Yaa, rakkoon qabu, aadaa Faattimna bakka araarsanii wabii miira keessa jirti fakkaate, gubbaan garuu asitti argaa ture. Yaa, miira keessaa baatu dawwaleef garuu kan kaastu. Yaa, taragaagu. Taragaagu, uleedhaan si rukuttee si dabaddabuun mirga qabdi. Maaliif obboleettii keedha siifu? Ullaa waraabu miti, uleedhaan si gobuun mirga qabdi wabii. Atillee wabii gobuun mirga qabda sin turuuwwan keenya. Garuu gantuuf sobduun lafatti hafti booddee. Ishin ijoollee akkasitti dheengadda miidhaganii nu miidhagsan kana olitti naqxan. Falmadhu. No. Hin gootu kaa. Hin gootu, falmanna mucayyoo keenyarra falmachuu qabna ijoollee teenya gidduu siyaasaa. Kuni naguma kaasin kinoo kafana siifuun uffatte kan argitaniirtu miti, baay'ee bareeda. Gaafa geema ishii sana nani leenca amman buusuuf kanattu bise jedhee naanatu biteef, hundi keessanuu warra asirra jirtan kafana aadaa iddoo garaagaraa godina adda addaa bitaati giiftii laadhaafiidha. Yoo isa gootan already siifoonoo hin dhiisti. Aara isaan sadanuu ganaadhaan siifuu xiqqoo, siifuu tana, biiftuu, wabii ganaa moodelistii ta'anii addunyaan akka isaan beeku goona, dhugaa waaqayyo duuka isaanii irra garuu sinii. Ara safuu, ati bexaami nama garramta. Ani eessa na goote isaan keessaan waan famous hin ta'in. Ani maal tassi beeka lubbuu, amma mana kanatti si argeetitis teenya aree teenya kanaaf duuba ani sirritti marammara ijoollee keenya giseen jedhu kanatti maxxanu. Dirqama warra TikTokii kanarra famous ta'an qofa beektanii jechuudha, rayyaasanii rayyaasanii. Egaa maalitti beekti reemu fira itti himadhu guyyaa san isheenis. Lubbuu. Ani sirritti nama kana marammaru malee dhugaa ani baay'ee namatti dhiyaachuu hin Baay'ee just ለመቀለድ ነው። Ajandaa kana cufaadha keessaan haasaadha siif duratti illee haasuu. Laalee, dhaggeeffadhu, firii guyyaa sanatti jirta miti, deematii lafarratti tana gurra ishii kana lamaan qabaalichan isaaniitu kaballaan sadan isaanii, biiftuu, wabii, siifan lukatti gabbistee dhiifama jechuun wabii sobaatidha. Ana harka jiru wabiis mana lan dhaqaa fi Yaadanii likkii likkii. Mana illee nan dhaqaa fi baay'oon biiftuu kan wala waliin galu. Badhaasa qabda na bira kana goote taana mataa irra jirta ishee. Rakkoon qabu, keessaan haasofnee sirreessina jedhee ture. Siifu garuu seeraan maaltu jira namaati. Kween. Homtuu jiru viidiyoo. Bakka cufaa cufaa keessa fixaa adaraa kee firii. Ara bannaa ara bannaati siifu Kiristoos hedduu si jalatti miti jiru. Rabbiin haa nyaatu illee ammeenya ishiin qabdu nan beeka, ammeenya namaa gisee miira keen to'anne malee. Dhugaa rabbii hedduu si jalatti waaqi. Ara. Gonkumaa nama Ijammarum safuu maaltu jira seeti? Yeroo darbe mana Ijoolleen ishii miidhanii taayi gadi wabii namni taayi teessee wabiin sin caalaa na dhagi taayi gadi nan teesse, namni uleedhaan ishii rukutee jechuudha, dhugaa rabbii taayi nan teesse. Qabii afaan No, ሲጀመር safuu maal taateeti, siifuu fi wabiin baay'ee wal jaalatu. Yeroo darbe nu mana wabii dhaqnee turre hin jettu? Manna qabe viidiyoo ishiin bo'aa gadi እንደ ምናምን እንዴ ሲጀመርም isaan jidduu seexana seeni malee wal loluu barbaadaniiti miti, seexanitti immoo akka Lubbuu tolee gadda akkasitti uffatatti naqassanii suni hamma darraaqee muchi daka ga'u suni guyyaa takka uffata aadaa ishirratti argee beeku callee akkasii furraa tana bichaa mataa irratti nan argamsiise takka takka darbee darbee. Omaa kan uniformuma keessa achuma teessee kuusaa tokko qorqortee achuma teessee jireenya namaa hadda diigaa oolti. Kanaafuu uffata rakkinaa uffata qabdi taanan, rakkina famousummaa qabdi taanan, ani nan ishii fammasii uffata bitee ergaaf ijoollee ajaa walitti naxxuu hin qabdu. Dhugaadha, budaatu sin arge. Ijoolleen bareedanii akka budaa wayii walitti naquu hin qabdan gonkuma, ijoolleen kun ol hin lolan. Inde dhugaa waaqayyo siifuun obboleettii koo, wabiin obboleettii koo, biiftuun obboleettii koo, hundi isaanii hedduu jaaladhaan, dhugaa waaqayyo adda isaan talayaayyo. Osoo humni koo naa danda'ame ofii koo beelee isaan kenne gaariidha osoo hin qabaadheetoo jechuudha. Naa walitti hin naqinaa ijoollee. Hoditti hin naqina. Siifu ati immoo hoduu namaa laaltee odoo viidiyoo san odoo shuutii ishii hin laalin. Odoo maqaa ishii hin jirin amma maqaa wabiitiin qabatanii amma asii na dhagaa miti dhaqanii qabatanii amma intalumti sun bilbila 10 qabdii sobdee wabii jettee qullaa feekii ergiti ammallee na laalaa taati yoo ishiin kana gootee hoditti hin buusne. Goonkuma hin fudhatin ati wabiin kana sin gootu gaafa wabiin kana sin goote ana na ajjeesi hin gootu kan. Rabbiin gootu. Dhugaa Waaqayyoo ol loluu hin qabdanii. Ana fuulduratti waliin ooluu hin qabdanii. Oliin sirbitu dhaqxee firii ol biraan geessee hunda isaanii buna danfistee viidiyoo waraabdee na erguu baannaan ati dhuguma intala tuulamaa miti. Zaqazaqeen si arrabsa. Deemiti boroo taraarsi nu gammachiisi. Oli biratti waraabanii garaa qulqulluu itti jedhanii araarsaa ishee siraatidha. Ganama hojii qaba. Sa'aatii booda sa'aatii lamaan booddee ani firiidha waan ta'eef. Wabiin yoo isin didda xiffiidhan ishiidhaa siifuu yoo isin didda xiffiidhan dhaa biiftuu isin diddan rukuti. Hundi isaanii gara fi walitti isaan araarsi. Hin galan ijoollee keenya jidduu diinni dhugaa waaqa. Nutu jira. Aniyyuu wanti kun si Akkasii jallaan galatoomi. safu dhugaa wanti kuni wanna itti yaaddamee isaan walitti naquudhaaf akka ta'e beekeera. Ganama wabii live irra jirti nan seeni gasti ishiirra baay'ee aartee jirti. Nu siifuun akkas hin gootu wabii dhiisin jedheen. Akkas jettee waa'ee kee naasoftu akkas hin jettu siifuun jennaan gurra kooti nan dhageenan Aboon jette. tuun ganama duubatti micciirramtee maal jette si duubatti micciirramtee wallaahi billahi qullaa siifuu lamaaniitii fi seenaa lubbuu immoo harma ishii sana argite miti seenaa tasa kaameraan bilbilli jigeetti garagara yeroo isheen adabbii uffata qayyarachaa jirtu yaa noormaala gabaa keessattuu hoosifachaa nu guddiste haadholiin keenya maal rakkoo qabaree namaa mul'ate noormaal ikkoo miidiyaa እና ሲፉን ላይ ደግሞ እንትን ነው ይሄ ነገር የሆነ በቃ እንትን ነው ወጥመድ ነው ሲል Waanuma wabiidhaan jedhe maalodha ishee duuba. Waanuma ishiin gasti kee yeroo osoo jirtu hin jedheen miti. Waan raajii biraan Laal fakkeenyaaf situu na erge yoo anamma fakkeenyaaf oduu jaalala hedduu tokko sii qabu osoo akka turuu koos ilaalu sinnaa ergeettee oduma namaa qabattee fiigdee yoo miira natti dubbatte sitti haara dhugaadha siif. Mira miti ati akkana hin goote dhuguma akkana na goote ati hiriyaa kiyya akkamitti akkana goote jedhe gaafadhe isaan jennaaniin dhugaa ta'uu adda ba'u xaayittee baate. Xaayittee baate Ayyee hin barbaadu jette kashii siruma meediyaa namni akkas na arrabsuus nama sarrabsuun barbaadu jette ati immoo akkuma amma nu dhaggeeffatte bodurree kana caalan tala safuuf safeeffannaa qabdan isin lamaan iyyuu dhugaa waaqayyoo nama yaaduu dandeessan nama hilmoo godhattan osoo biyya jiraanne nu hunduu qaxxatte jechuudha. Qaaxettee dhiifama gaafatta. Rakkoo tokko hin qabu dhiifama waaqa jaalata. Ishiinis si miitu atis miitu. Sirraa kana barbaanna siifu. Sirraa waan gaariin arguu fedha. Ishiirra irree. ሲጀመርም jibba keessaa maaltu argama wal jaalachuu wal kabajuurraa wanti baay'een dhufa siifu sirraa immoo wanni Tokkoffaa immoo tokkoffaa firii asirratti dhimmi jaarsummaa isinii taa'amu tokko illee hin jiru duraan an dogongore. Dhiifama soorii. Maal ijoolleen teenya lafarraa achi jirti hiriyoota hedduu danuu qabu. Gadi bu'aa lafarratti ol araarsaa boru asirratti kottaa walitti ergadhaa sirbaan nu agarsiisa. Sinuu hin beektu. Ara qoy dhiisii ani tana dhaqee manaa fuudhee wabii bira geessaa wabiin illee tolee jettee naa dhufti jedhee yaadu garuu siifuu fuudhee deemee naan araarsa biiftuudha kan hin beekne No, wabii miira keessa jirti. Siifuu fuudhii dhaqee wabii miira keessa jirti lubbuu siifuu biiftuu fuudhii dhaqee yoo waan faas yookiin dammiyaa dhufanii itti hima. Ishi xiffiin dhayilachan isaanii yookiin mana እናንተ biiftuu moo maalan godhe? Laakkii biiftuu miti. Ishiin ishii gargaartolitti sin araarsiti dhufteetu. Ishee feemasa teenya dhiis boshiin moodeliin irraa ashqaabbataa argatama waan dafii sabboonaa waliin mana tolsiisifattee ashqaabbatte bo mikaabbii dibachaa jirti. Nu maraachite. Hin araaramanii dhiisaa isaanii isin hin dhiphatina warri jala koomee. Yaa adaraa kee ishii bakka ani dhiisee jira ishii ani cufee jira dura illee. Yaa dubbuma dubbiitu dhalata yoo asirratti dhufame. Akka soba ta'e dhibbaan dhibba laphee kee keessaa baasi dubbii akka soba ta'e siifo. Of amansiisi keessatti. Garaa qulqulluu araarsa garaa kee adaraa kee firii. Warra sirra jirtan hundi keessanuu safuu Wayyaa jinnaan araarsaanii ምንም ሀሳብ እንዳይገባችሁ። Waaqaan akka addis na dhugisee isaan tokkummaa godhatan. Yoo ሲጀመር immoo miira. isaa walirraa bareedan siifuun dhaqxee hojjechaa turte wabii jechuudha. Dheengadde mee uffannaan isaanii wabiin Gaafa waliin nyaatan gaafa waliin laayifii ta'an akka isaan bareedan wabii fi siifoon guyyuu taa'ee sa'aatii dheeraa taa'ee isaan laalaa ture gaafa ishee bukkee bullee jechuudha. Baay'ee walirraa bareedan. Walitti gaafa geema ishee kan walitti morma isaanii kan hojii jala daddabarsanii akkatti isaan walitti sirban. እና Walitti sirbu morma isaanii ol jala daddabarsanii dhugaa waaqayyoo akkatti hin dharra'anii rabbi. Maal isin budaadhaan walitti nyaatanii nu jalaa Hundi walitti isheetu waan adda baastan hin qabdan ikkoon naantee diinni kana inaaftee mataan dhukkuba. Betam bakka wannuma dheengaddaa santu isaan aarse si galee akkasitti walitti qabamanii Kun immoo isaanii geemiin illee hafnaan giiftichi nafne si galee isuma isatu garaa isaan gube isaan midra miqanya. Dubbadhu ani zim jedhee qacoo dubbadhu dubbadhu lubbu dubbadhaa nan faa. Dhiissiifuun bakka amman makinoo tole jettee. Barbaade kaan. Jammar jechuudha safuun ajandaalee hin barbaadu. Dhugaa nama baay'ee sodaatudha. Safuun waan akkanaa hin gootin jedhina. Wabiin jechuudha safuu wayi safuu. Haadha kiyya ani har'a wabii irratti maqaa keenya qabadhee badi badee kana. Namni ishiirra darbee namni ishiirra darbee ishii miidhee dhiiga ishii boosisee dhiise naan dhiiste jedha wabiin kiristoos ijoollee keenya danuu jaalatti. Ijoollee Oromoo hedduu jaalatti keessattuu immoo ijoollee keenya waaqa. Mukaa qullaa waraabuu dhiisee osoo isaan qullaa qabatanii kafanatti deebiste malee akkas hin gootu. Gonkuma kun hojii seexanaa. No, intalli mucayyoo waan baay'ee sodaatuu fi ija jabaatanii ishii irratti ajandaa ta'uu barbaadan. Baay'ee Haasa'e mee sodaatu. maal dhabde lubbuu maal dhabde haasa'e. Ani siin galateeffachuu barbaada yaa safuutii jedhu. Amalli kee baay'ee natti tola. Lubbuu gisee isaan Ijoollee kana loli walitti araarsii itti cimsii amala kanarraan geeddaratanii siin jedha dhugaa. Naa hundi keessanuu itti jabaadhaa. No, hin araaramu, hin araaramu. Wabii baay'ee jaaladha. Ishee illee baay'ee na jaalatti. Siifuun illee akkasii dhaga'u abshiru. Maal ofii ishiitii beektee dhaqxeet iyyuu dhiifamettee dhaqxeetti araaramuu qabdi siifuun. Maaliif akkasitti ishii bareessanii? Akkasitti ishii bareessanii gonkumaa adda ba'uun hin qabdu. Dhugaadha. Dhugaadha siifuu koo Wanni kophaan jiraadha akka nan ayyuudha hin Kophaan beektaa. jiraadha maal maal moo kophaan bareeddu kophaan kophummaan sin bareessu ko Kophaan hin horiin ta'u. bareedda dheengaddoo of argiteerra. Jabaadhu ishii jabduu No, koo. kophaa bareeduun hin ta'u. Ingooti siifuun siifuu baay'ee baay'ee kanaa ol ishii goosisee jira. Siifuu baay'ee baay'ee qaaliidha. Siifuu seenaa lubbuu siifuu ishii xiqqoo isaan siifuu tana wabii hedduu jaaladha biiftuu. Xiqqoo biiftuu tuunarra darbatisee tokko tokko. Oonan dhageessu gisee tokko tokko malee isaan kuni hamalaan qaba. Tuni funyaan irra hin jiru obbo maluuf jechi gadi ishii kilabbannaa hojiitti taabbaatu. Har'a immoo deyyuusa taatee as baate. Siifi Isheen nama walitti hidhamuudhaaf miidiyaa fayyadamti.